Natol dinka natol dinka yo jirta tai comment na godi natol asu mangala to mi duga rabbi na maka keti sadi odon qaba da yona kitabni ke je torba gafachu miti guye torba kitabni ke yanta otur amma doctor ati wari wada da ne ne a cuman talli da tsara e gadi account ga wurata ibada kuma talli sa duga rabbi no inu mubega fat mubebra wada galani muben are mal je dergite duga rabbi daras dibadde ha tawu maalis godhadhe haa ta'u waan fedhe yoo haa ta'u hamma namayyuu ta'e waan an danda'uun kitaaba kee odoo siin maxxanfamiin lubbuun kee lafa kanarraa nan dabarsiin jedhe gasti gubbaarra dubbate agartee dhaamiti uummanni gochuu ka danda'u miskiina dooktar kiyya wiini lama sirra lakkaawwadhe simmeetaawi ta'e jedhe haa dhoogoma agarran dhibba sadii san dhabee tire sira wara uummata argitanii wiini sadii dooktara lakkaawwannee jirra Doktor Abilis Blasha dan sebab kan atau serah fudati doktor rumah anak kena doktor serah fudati. Jadi orang support guru berbadan kerana kesa dubisa. Oh, arfan kia si beresa kau tu. Si beresa, kena si si finerga. Kuraja. Agam dari itu orang kuraja dari. Mubeena ma maarif daaraa dibadde tolchaan isii siin jedheere. Isii miti akkanallee taatu haga dandeenyuun waan nan walirra qabellee taate waan danda'u humna si gargaara nama birallee si haasofsiisa waan dandeenyuun goonee tun kitaabni tun maxxanu qaba jedhe. Kuma shantama kuma diidama kana ima si ergaa kuma dhibba sadii ergaare simmeetaawwi ta'etuma jedhe. Hiriyyaa kiyya ma wal bahe. Anamma osoo haga fedhe anamma. Anamma sila birri qabaate osoo qabaate qabu malee kuma kudhan kuma diidama kana ima si erga ilaa mubeelleen gimee shantama diidama kana ima si erga malee kuma dhibba sadii kana naa ergee jira mubeen naa ergee jira mubeen naa ergee jira qarshii kuma shantama guyyaa ama sana naa ergee galgala isaa waliin dubbannee kanama bariitu isaa naa ergee jira kabiraa dabalata jedhe malee naa ergee jira naa ergee jira bakka sanii ol hin danda'u rifuu jedhamar bakka taata. Namoota rakki nama waadaa galtanii as biratti haaltanii hammam illee ta'u nuun nu maxxansinaa warri waadaa galtanii nu haaltan nu soofdan jechuu isaati malee na gargaaree jira bara ofii isaa rakkoo keessa taa'ee anallee. Mubeen guyyaa sanii abbaan kee ni dhukkubaa tureeyyuu haga dandeenyu maallaqa kanaan wal dandeenye maallaqa daawwaa abbaa kan keetiitti irraa bitii haga dandeenyu immoo namoota biroo illee haasofsiisa warra waadaa galillee bilbileessi haasofsiisa jedhee jira guyyaa sanii miibbanuu afshantamaa miti dooktar kee kaafe. Waga warree dhiifituudhaa deema warreen dandeettan waan dandeettan na gargaara waan xiqqoo hafe waan jabaa deemneera dhibba keessa parsantii shantamii wayi jaatama bakka harka xiqqoo kaafe. Tilmaama meeqaa si hafi nama baay'ee dhagaa jiraa fi namni jaatamni hin jiru dhugaa nama dhibba torba na dhageeffataa jira. Aayaa tilmaama yoo akkamti naannoo maallaqaa dhibba lamaa shantam dhibba sadii tilmaama. Inumaa beektan inumaa illee beektan maddatee. Ni beektanii mi guyyaadha hagam akka deemaa jiru gaafa dhaama nama xansaallee warreen beektan kitaabni kiyya peejii dhibbaaf shantam madarbee torbaatam qaba. Akka warree kaaniitiitii miti kitaabni kun miiraa yookaan immoo kan turtii muraasaa booda jibbamuu miti argitani fakkeenyaaf dhiyoo kana warreen sirbi dhiyoo kan bahaa jiran jaalalaaf ka sirbaa jiran illee haa ta'u sirba alii birraa ka jaalalaaf illee sirbe ka qabsoo illee sirbe ka maaliillee sirbe waggaa jaarraa takka kana booda deemuma dhaggeeffattaniif qaama kitaabni kun kana jechuu. Dooktar qoyyaati maana soofde sila maana soofde uummanni dooktar hin sobaa nama 800 jala jira jechaa jiran. Haani moo sitti meeba jirtaa fayyaa keetti shaggar naguma eecha bad. Waan alaayibaan kirdiin arrabne cabee jira taaftaabiin kuma 100 galuu deema nama 200 fi 44 jala jira. Dooktar dhugaa rabbi na jaayiba. Galgala guyyaa hunda kootu. Hin dhufa tole.
ati ma warra ciccima waliin taphattaa mi'aan giftara hin qabu jedhi akkamiin dhufe yoo na adabde yoo maal godhe. No, then adabu. Akkanumatti natti haasofte qalbii na fuutee minaa min deemta. Akka amma baashitti jedhetti wal jana jenna bara amma situ kaayyoo qabaaf hin malee asu kaayyoo qabaachuu kan. Wayii arabbii kiyyaa. Bakka dooktera harka kennatee jira na biratti. Uummata miskiina. Dooktera jechuun nama abbaa fi eeshee akka barbaade godha na biratti miskiina ta'e dooktorummaa isaa naa kennee jira. Dooktera kiyya. Rabbi darajaa kana naa kennee rabbi haa galatu qaba. Hamza baashitti fakkeenya godhannee wal jala jennu. Wayyoo. Isaan biratti een gadda bo'ee bara walaloon haa jedhee jedhee dubbisnaanii fi mucaan hin bo'ee. Ee miskiina. Hamzaa moo? Hamzaa bo'ee qo'ee walaloo isaati jedhe uummanni kun immoo kan namti ni godhaa garuu. Biqiltuun baalagee jettan jedhaati immoo waraabaati gubbaa gubbaa baasaati. Ishee gaarii ishee dhiisaati ishee hamtuu ishee keessaa baafadhaa gaafa sana illee akkanumaa gootaniiti. Biqiltuun hanisee moo qaadi leenca midhigaa ogus hin dhiisu. Jeeri mee walaloo jara boochisee hin boonnanullee. Hoy sii fiduudhaa jedha qo'e. Daandaa. Sinii fiduudhaa deema ibsa. Ayyee akkana jetti akkana jedha. Kan amsaa bochise laala. Ayyee. Leenca yoo buusan laala uummata kana yoo leenca buustan qofaa dooktara irraa na fudhatuu dandeessan amma dooktara walii walii ni ka walii gochuudhaa deemna yoo haati manaa isaan wayyamte. Akkasi. Nama leenca fiigee narraa fudhatu. Akkana. Kaleessa galgalaa aduu dhiyaa ga'ee dhoorraa oolee galee raajii ta'ee akkuma koo durii yoo mana koo galu balbala koos banee yoo ol seenuuf ka'u amanuun dadhabee raajii dhayaa firaa waan ani eegintu siree koorra jira. Isheen siree koorraa afamtee mul'attu nan bare akka isheen qalbii kiyya hattu ishee argee kaanaan miirri koos takkaatti koottu narra bu'ii waan jirtu fakkaatti. Gaafan itti siiqee ilaalus maaf dhiisti luka gargar bantee dugdaan galtee ciifti anis gidduu galuuf maaltu wal dhiisaree amma uffata koo baasuttan jarjaree yommuun ishee ilaalu waan ishees ni addaata isheenis na arguuf jarjarte fakkaata dafee uffata koo baasee daddarbadhee haqeen takka baadhee ol fuudhee hammaddee. Ofirra kaawwadhee gargar banee mana yommuu gidduu seenee eegalu waan sanaa. Maalin jedha wayyoo ahuuf akkatti namatti akkatti mi'aawu maalin jedha wayyoo har'a ittan bahee galata waaqayyoo miira namaa fuudhee nama gammachiisa akkuma aannanii dhabbee namaa jiisa ani argeen beeku takka waan akkanaa ittiyyuu gidduusee barbaanfattee banaa sirriittin ilaale haalaan gadi qabee jedhee kufuulleen dadhabee keessa buluun bahuun jibbe keessa buluu yaade. Garuummoo hirribbiif dadhabni nagaade boodarra dadhabnaan hirribni koos dhufee dubbisuu koo dhiisee kitaabitti cufee boruun itti fufaa jedheen itti dhiisee kitaaba ajaa'ibaa fuula torbaatama irra gaheen dhiisee lammatuu hin dhiisu jedheen gales waada kitaaba dubbisuu haa godhannu aadaa. Uummata dabiri uummanni timmeetii keessa seenuu hundi isaa kaafate walitti. Uummata miskiina kunniin waan biraa yaaddanii miti kitaaba dubbisuu aadaa haa godhannuudha garuu hamzaan amma kitaaba jedhutti obsuu dadhabee eemimmaan kan akkana garuu obse jedha. Godiin sun itti hojjadhee miti. Ayyaa yoo ala shaggar galatoo. Afaan koo galatoo maal dhugaa rabbi galatoo maal ijoollee kiyya galatoo maal kan biraatti isinii dabalu. Loo leenca ta'ee malee waan akkanaa isiniin jedhu leenca kana laayif goolii kuush godhaa mi'a irraan sana mana kana keessa boolee kaasee amma daamaatti an fiiga jedha. Arfan kiyya galatoo. Lubbuu koo leenci baay'ee qaala'ee jira akkanumatti. Itti sii dabalu dooktari kaammaatti sii dabalu. Har'a hirribarraa yoon dammaqu tiruu jiraa yoon dammaqu firaa bilbilli koo iyyee na barbaadaa jiraa. Anis fuudhee kaasee yeroon jedhu ookoo anatti dubbatte jecha qabu sookoo akkam bira dhaquuf mana gootee banaa bilbiltee beellamte na waammatte manaa
mana isheen jirtutti fiigichaan argama anis hin barbaanne nana keessa argama yeroon achi gahu waa yaadde waan yaadde yaaddeetti isheenis bareeddee miidhagdee dhaabbatti yeroo na agartu akka wayi taatee taa'iyyuu hin jenne na fudhattee kaate anis sardameera maal beenu achi deemna dafii qoqqobbaayi hojii matti seenna naan jennaan anis hojiidhaaf dardaree akka fedhasheetti ta'uuf yaadus baree ishee gammachiisuuf hedduu na rakkise hanga dandeettii koo yaadeen gad lakkise yeroo na lakkisuu isheen numa didde istaayilii haaraas jirtee fidde an dadhabee dhiisuus na didde maaf dhiifti takka dhaabbiin jetti takka mooni ciifti takka soofaarratti takka lafa buuti yoon dhiisee sodaadhe kun qabdee na fuuti takka natti siiqe jettee dargagalti takka achi siiqe jettee garagalti dafqillee na cobee ganna yaa'e naani takka duubaan jette takka fuulduraani isheen silaan kuuftu balaan narra bu'ee maal abbaa gongodhaan dadhabbii du'ee jedhee utuu yaadu ol gadman karaara hundasaa kaaseen istaayilii haaraa akkan ta'e ta'een yaadaan qalbii goolee suura babbareedaan ishee kaasaa oole kaameraa maanonni naaf ibsaamee hima edaa suura kaasuun akkasuma cimaa galatuma. Walaa biqiltuu hojii keenyaadha. Baay'ee filatoomii qalamni kee amirgu ammallee waraloo kana keessatti waan barbaadde beektaa haga ammaa ati dandeetti ma shamarranii qofa ibsite. Amma kan dhiiraa jedhi lamaanuu kan shamarraniiti kun. Marfan koo galatoomu. Maalan ibsee. Walalichi amma dandeetti ma shamarranii ilaalla turte isaa kun ijoollee shamarranii gammadaa jiru na bira. Waaw midhaamin jira jiru koomentii kana kun dhuguma kun dhugaa jette afaan simurii midhaamin jira jiru hundi. Warri dhiiraa nu ho'ifitu hin jaalattu mirgi kenna maal sabrame lullee nu haa jettu. Aan amma dhugaa tokko dubbachuudhaaf isa duraa keessatti namoonni keenya harka caalaan namaa waan na miiraa kana argitanii fakkeenyaaf amma waanuma jechuun waan gaarii gaafa dubbattu namni dhufee foloor sin tolchinee dhufee sin ilaallee sheer sin goone gaafa waan akkanaa dubbattu hunduu sheer wali godhee maal godhee miira keessa galee wal dhaggeeffata saniif kitaaba dubbisuu namni aadaa hin qabu miti saniifuu ni jalqaba gidduu ishee barbaanfatte waan ishee ni addaata jechuun kitaabni gidduu gaafa cufamee kana banan adiidha miti keessiisa isa ibsuudhaaf saniif. Yau yau no kitabu eshi siapa ayat politik ada bukan itu dia eshi ya kok kaya eh kitab ni ada bar boleh kalle kita tu kan kitaaba ibsuudhaaf jedheeni dhugaa rabbi namoonni baay'ee mucoon kun baala keedha okaa waan baay'ee jechuu dandeettan garuu baay'ee. Dubbii keerratti si miti jechuudha haceenu biyya takkan otu haceenu finfinnee ibsuu jedhee galoo fayyadame beekta laal galoo koo jedhee gale. Amma waan ati fayyadamteef nuu galaara finfinnee ibsuu jedhee laal haceenu galoo fayyadame. Omaara kuu Ayi akkana kitaaba dubbisuu aadaa godhannu inni amma ammoo argitanii yoo jiraatan mana suuraa gaafa dhiirri seenu kaameraa maaloon akkam godhanii waanuma takkaa qofa waanuma sirriin taane wayii sirriidha jedhanii kaasanii dhabanii gabaasan. Ijoolli biyyaan jala jiran walaloo hiikuuf hin cinqabne nuu hin hiikkanna siyaasicha hin beeyna jedhan amma walaloo biraa tokko nuu jedhe kabiraa kan qoosaa kan kana tokko. Waanna sanaa miti amma kan biraa siniin jedha sanumallee geeffadha ammallee jechuudha. Waanuma akka sanaati. Akkana jedha. Anasa qofaa jiruuf jireenyi goolee. Nan sardiin himee giiftii koo nan geessin jettee boolee. Ati haayifoonii boossaa narraa eeggatta piroo an kanan ittiin jiraatu dhabee dagatii shiro. Piizaa fi bargarii kee eessabbaa kootti hin beekaa ciree ganamaa nyaadheen itti irbaata eegaa
keegi miti raafuudha innan guute yeroo kurtu in ilaaliin harka koo hirra raafanne furtu in binne konkolaataa obbaafanne deega hiriira taaksii hiriira taaksii galee Anbassaa baasii eega kanaan jiraadhu keellaa kanaan hojjedhu boolee halkan as koottan fiiga guyyaa piyaassaa oolee gamoo sababbareedaa Finfinnee keessa jiru kutaama ciisichaayyuu keessaan arganne turu. An keessa buleen beeku nan se'een ilma mooti maqaa qofaan dhaga'e booleen kan oromooti achiif humna isaan qabu naaf beeki gaaf biraayyuu liqaa seeneen kaffala gatii mana kiraayyuu guyyaa man oola malee darbee madaanaa lami halkan burraayyuu bula kattaa dirreef maarami kanaaf yoona jaallatte qofaa kootu sin eega qabeenyan qabu ilaa onnee koonsiif wareega malee booletti waamnee maalsaa hidaa wal dhulla jaalalli yoo jiraate daabboo nyaannee ma bulla. Galatoo daabboon qaala'ee na garuu baram. Warra Oromoo shubbuti irratti warreebaa jira bar daabboon qaala'ee. Qaaleera uummata qaaleera maal jechuudha laa mi'a rakashaati jalqabayyuu dooktar maal jechuu. Dhugaadha. Shugguxii miti kafan jiyyuu irratti wal nyaachisani jireenya qaala'e. Uummata afaniin godhe dhugaa biyya siin bohaarsan jira fataan siin godhe dooktar bakka amma dooktarummaan keessa irraa fuudhameera argitee uummanni anaan jaallachaa jira siin dhiise. Amaluma hordoftoota guyyaati nama jabaa bira dhaabbatan. Oo galatoomaa dhugaa rabbi. Qixaati yoo ta'anne takka namootu dhibbaa miti afur namoota inni galatooma jedhe. Galatooma jedhe kanu galatooma amma takiya. Wolootti gochaa jira jabeeffataa jira bara. Baay'ee. 75,000 galcha hundi keessaan fooloo godha gaas namni 1,000 fooloo agarru nama 200 qofa nuufi biqiltuu 75,000 galcha. Namni hundi keessa dhufee inni saddeetii fi diidamni as jirtan kun biqiltuu fooloo godhadha. Dooktara kee galatoom dhugaa rafinaa jira dhuwaan ofii galatoom. Diyaasboora osoo si argee heerumtaati. Anoon heerum dooktar kiyya kanaadhaan waa baay'ee hojjeta jedhe maal duratti si himee miti ati koo kaayyoo otoon qabdu ta'ee jette otoon kaayyoo hin qabu ta'e koo sitti heeruma ture mammuma. Ani sin fuudhu lakkoofna kiyya oole sin danda'u. Maali? Walaloo reefii isaan akka hubadhetti badhaama dhaganyaan ishi. Ani isii miskiina akkami barbaadamee tajaajilti lammaffaa isii miskiina gizee rafnullee ifaa minaaminii kana dhaamsitu. Birdidemsii jala dabartee suutatti birdidemsii ol qabeettiin hin jala ciisu suuta isillee miila tokko suutumatti kafatu irraa ol goru barbaada malee isee shamarran ammaa kana asiin maabiraatii hirribaa. Isa waan akkanaa dhugoo keessa jiru san ibsitu ilillee minaaminii afanii mana keessa sappiraayiz na godhee maarree ta'ee isa uffata hirribaa minaaminii godhattee mana keessa nu deddeebi'u barbaada. Isee suutatti qamisii biyya kennaa guddaa gataanii bidiruumsii jala seentee kaatee akkatti ol saaqattee ofirraa horrattee baafatu barbaada. Takkana gajjiranii qamisii gajjiranii miilarraa qabanii akkatti ol baafatan tokko beektaa? Ayi gamaal godhan jettam. Qamisii guddaa beektaa kaasin jala kana hiixatanii dakanaa ofirraa qabanii akka harkisanii wal baafatan beektaa? Beeka ee. Si akkasii barbaada. Kaso yookaan jaartii akka mucaa miila irraa dhiqee dhungatuu takka argite bishaan dhugu. Yookaan immoo jaartii akka pirezidaantii baamne tayoo as gara galchee illee
Kalau Mana warna ada. tetoksi rumah? Enggak Ya? deh, kayak ada tuksi. Eh, miskinah. Enggak deh, kayak ada tuksi sana. Eh, miskinah, wallahi. Udah, thank you. Umma sakit nyama mu, kosara gara imai jauh tidak berra, rech nak kerja kebun dia muni bekan. Walau rech cara di kos ini jeda, walau ni jurta mal profile kita jela, ada different di kajur YouTube tan, Facebook kita singgisa, mal tu Instagram YouTube tan. Umma kamu kum negeri egalan nubra ya ada ma, umma ni umma tak kum negeri berbaru. Nah, kum negeri mesti kum negeri mesti. Umane online ku marada raba rabbi wa tisrezi ka kamdar ka ire mar raba ni ku nagari ku ya ta sauta imbe to de amado amala umma ta kana ta de yama duma ta ge fada to le amma wa ma sani ta shi Allah ya ku nagari wa ta sauta ya bil guys ta de yi warre ni malato instagrami tu kati filanno la masini kenna instagrami mo youtube jara instagrami le follow goda youtube ko subscribe goda akan nasini jodam brande fayam tu ko fayo hada karo qara hermeti ya ayo ogeti wa mara fudu ki ya qalbi bojitu ko gara urgan killen sake qalbi cabeya la yomba keke jedu keske ni chala godan bana dunya guyun si ya adata halaga si wa me komosin adata badasa umama kenna rabbi gudda baka baka ragal fi bukunna wa hunda burkabi fle wani ha dago ta kuma gocha farjumma ke yo himami duma baftu biftu difa warra ifti dite kan kif anam to akwan wa mite ha dago ta danun gotaro rodida adabba gammachi sa dai le fida warra kube boje ku te darbe gadi ha da astirgano muhammad rashadi ha da waqo gutu jarna di gammada ha da ta debrus tasfaun chamada kan ele mo kiltuf jarabba gada Orumi ya harmi fayam tu ko fayo ha dabi she garba soretti ko ayo do fasette dufe namagote karte dinam marta male himbe to safarte olfute dubatta sodanin asastu worra bishanje de kananan obastu fayam tu kulam tu fakati misro ya awal laginki wacawan sembro qalbi namabutu onne boji ani bagan kanke ta e talatte bo ani kesu manke raga bo kabda mauna kamalatto naga da jeha da buna to kitti toltu ko arja ko kanetti bosonni ke midan badde sa fi metti cillimo fi ayo mi dagdu mu keni parki garren balef di shof sheku seni ha da ba jifar kan kum sa muruda kara urji shani kamalatto oda in kenni ta male mfetu kanama kara de ma du fe sirrabu lagama alfa sa fi birra bonus ta eganni rasa hinirra tuke gutu damanni yayyaba walabu ya isera tuma e odan shani gadanis shanuma abba oda bisil hada oda bisil burtum oda nabe hada oda bulu furtu seira dabe unde demokrasi hada sir nagada gadis af manike malattun ke oda rechis reke wana da mi oftu walgam finfini walgam durri finfini walgam bishoftu ya i oromticha borana afbarintu raya fi asebo humbana fi itu wamicha tulama obule samacha walgetti galana tan kurtumi indacha ijarsa tan kumari kichaf bidru walarga obula frala fi ifturu warke oromiya sanyi warramoti rechis reda re oromoti kanin sinin galle mo bitasin galle ittu madidati fudadda gamale keka irre irrecha gurran hin dagenyu yosin gubes gubadda huma gochun dandenyu kufisa dandi dara jara dandi sirri kufisa dandi dara nuif bakasinati wal arge oromo mara kangama afgamana wal walit dami bakati wal gau oromo wal wame galata ke uma galata ke rabbi kanuro chala aftero bahama chabbi dukana upataki ganada garsite kanu fata abannis nagama garsite jenni waqaf kinna galata ufarka mareho jichabu namalka waqa laga umeef galata ofarka lanna male laga fin sagan nutaka imamma kindo fa mukaf bulusete hati sir nagada rechaf atete oromiyati ya ulfo waqa beektu wandu dashi male da bafin akeektu kani sarraku fe tamme samalesa ishi marranyati ofbare kalesa sore ko soretti hada sena danu
شرا ست شرا مي فرغا كي دي انو تولا كي غارو ما فكيسني دوبي يسد كوتي في دوف كوبي فتغومبي امي سا ما كاكيف اوليف غر كاتني المان كيس ني هيدو غوتا كي نياتني توس غو يانجرا سوري كو سوري دي سيف دي المان كي هناف تو غوري دي تاكو فركيسان كي هندا با انتفا غو يان كبا جامو ديو داني دوفا الا با كي كافني اولني دي ريفسنا كاري بيتا سيس ني هيريسنا غنا توما ثانكيو باي غنا توم نو غربي تيمدو ثلاثه هاي كلا توم دكتور كي كلا توم كاد سيفورو كما بقى دانديسي وكي كوبشان تي في مرمتنا نقطار نقطه دانديتا جبر شكر فوالا كامل حبيبي اي كامل كان بنات ايه لبد اماني كوكالي تومي اماني كي اوه ماي جودنس شكر كوكالي كالا تومي جولنك يوصا زي بيتا تاني كرمت مرا نوصا نامي تاتا كان كي يدريم جاني بقودا جو جوتي اي جوتي كالا تومي شكر بيه كالا تومي جولنك كوكالا تومي دوكا عربي ورين نبرا دفتان اللي فاميلي تاني جرا ويل كامسين انجرا اوه شكر كي شكر كي